Keenyaarraa darsii Riyaadi Saalihiin, baabu wujuubi amri ahli. Baaba jechuudha waajiba tahuu keessa jirra. Ahalii ofii ajajuun baaba san keessa jira jechuudha. Gaariidha. Hadiisa 300ffaarra geenyeerraa jechuudha. Gaariidha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Sagalee jira gaa. Yaa Amiiroo, sagalee qabadhu. Gaariidha. وعن ابن عمر، ilma Umar irraan si odeessa، رضي الله عنهما، allaan jibbana sallamaan irraa fageessu Abdallah irraa Umar irra. قال نجي سمعت رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، sagalee ergamaa Allaatiin dhagaye jennaan, sagalee ergamaa Rabbiitiin dhagaye. يقول kan inni jedhu duuba: كلكم، yaaboo cufti keessanii، راع eegaadha, eegaadha jennaan, eegaadha jedhe ergamaan. كلكم cufti keessan، راع eegaadha, tikseedha. وكلكم cufti keessanuu، مسؤول gaafatamaadha، عن رعيته yaabboo tiksee isaarraa gaafatamaadha, waan eegurraa gaafatamaadha. Yaa'i الإمام راع، yaaboo imaamni eegaadha, mootiin eegaadha jennaan, mootummaan eegaadha, imaamni eegaadha jennaan. ومسؤول gaafatamaadha، عن رعيته waan tiksurraa gaafatamaadha. والرجل yaaboo gurbaan illee eegaadha. والرجل gurbaan illee، راع tiksaadha، في أهله ahlii isaa keessatti tiksaadha. ومسؤول gaafatamaadha duuba، عن رعيته waan tiksurraa gaafatamaadha jennaani, waan tiksurraa gaafatamaadha. Gurbaan illee mana isaa keessatti tiksaadha gaa, mootiidha, mana isaa keessatti irraa gaafatama jechuudha. والمرأة yaaboo dubartiin illee yookiin warri isaadha yookaan qaallittiin illeen، راعية eegduudha jennaan, eegduudha yaa'ee, jaartiin illee eegduudha jechuudha. في بيت زوجها mana jaarsa isii keessatti eegduudha isiin illee, mootiidha isiin illee mana jaarsa isii keessatti, jaarsa isiitii gaditti. ومسؤولة gaafatamtuudha duuba، عن رعيتها waan tiksiturraa gaafatamtuudha jennaani, tiksee isiirraa gaafatamtuudha. والخادم راع yaaboo kaadimnillee gaadha, kaadimnillee gaadha, kaadimnillee gaadha. Namni nama kaddamullee tiksaadha. في مال سيده warii jechuudha sayyidii isaa keessatti tiksaadha jennaan, warii sayyidii isaa keessatti tiksaadha. Warii sayyidii isaa keessatti tiksaadha. Sayyidii jechuun namanni bira hojjetu baanagaa. ومسؤول gaafatamaadha، عن رعيته yaaboo waan tiksurraa gaafatamaadha jennaan, waan tiksurraa gaafatamaadha. فكلكم cufti keessanuu، راع tiksaadha. ومسؤول gaafatamaadha, gaafatamaadha jennaan، عن رعيته waan tiksurraa jennaan gaafatamaadha yaa'ii. متفق عليه Bukaariin Muslim. Namni kamuu wama tiksuu qaba. Yaaboo addunyaa wama tiksitu qabdi jen, wama tiksitu hundarraa ni gaafatamti jennaan, guyyaa qiyaamaa ni gaafatamti yaa'ii. Hadiifni kun illee gabaabumatti wanni nuti irraa fudhannu akka namni kamuu jechuudha mootummaa waan tiksu ta'ee irraa gaafatamu irraa hubanna jechuudha. Warri abbaan manaallee, ilmaan illee, adadaan irraa gaafatama. Hadiifni 301ffaa yaa: وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده، Umar ilma Shu'ayb irraan si odeessa, abbaa isaarraa, abbaan isaan جده akaakayyuu isaarraa، رضي الله عنه allaan jibbana sarraa fageessu، قال ni jee: قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe: مروا ajajaa jennaan, ajajaa yaa'ii, ajaja، أولادكم ilmaan keessan ajaja, ilmaan keessan ajaja, ilmaan keessan ajaja yaa'ii. بالصلاة salaatatti ajajaa. وهم أبناء haala isaan ilmaan ta'aniini, haala isaan ta'aniini, haala isaan ilmaan، سبع سنين waggaa 7 ta'aniini jennaan, haala isaan nama waggaa 7 ta'aniin jennaan, haala ijoolleen keessan nama waggaa 7 ta'aniin salaatatti ajaja. واضربوهن yaaboo isaan dhawaa، عليها salaatatti irratti isaan dhawaa. Gaariidha. Salaatatti irratti isaan dhawaa jennaan, salaatatti irratti isaan dhawaa.. Gaariidha. Wahumaa leeysaanii abnaa'u 10 jennaani. Haala isaan ijoollee waggaa 10 ta'aniin jennaan. Haala isaan ijoollee waggaa 10 ta'aniin. Waggaa 7tti ajajaatii gaafa isaan waggaa 7tti salaatuu didanii waggaa 10 ga'an waggaa 10tti immoo dhawa. Salaata irratti dhawa. Wafarriquuhunna isaan adda baasaa. Baynahum jidduu isaanii adda baasaa. Gaafa waggaa 10 jidduu isaanii adda baasaa jennaan. Jidduu isaanii adda baasaa. Jidduu isaanii jennaan adda baasaa gaafa isaan waggaa 10 ga'an. Fil madaaji'i ciisicha keessatti adda baasaa. Zinaa walitti barti jechuudha duuba. Obboleewwan taatullee zinaa walitti barti. Zinaa wal barsiifti. Waggaa 10 booda cinaacha jaraa adda baasaa. Dhiiraaf durba wal bira raffisinaa. Obboleessaaf obboleettiidha jettanii jennaan wal bira raffisinaa. Ciisicha jaraa jennaan adda baasaa jedhe ergamaan laa ilaaha illallah. Hadiisun hasanun. Hadiimni kun hasani duuba. Rawaahu Abu Daawuda. Abaa Daawud hadiisa kana odeesse bi isnaadin hasanin jennaani. Sanada hasanaan hadiisa kana odeesse. Hadiisa kanarraallee gabaabumatti wanni nuti fudhannu ilmaan ilma namaadha. Ganamaan akka adabamuu qabdu jennaan ganamaan akka adabamuu gorfamuu qabdu jirra hubannaga. Gaariidha. Hadiimni 203ffaaf lammaffaa yaa. Waan Abii Thuriyyata Abaa Thurayyaarra Sabrata ibna Ma'badil Juhaniyyi Sabraa ilma Ma'badil Juhaniyyi jennaan radiyallahu anhu Allaan jibbana sarraa fageessu Rabbi sarraa jaallatu. Qaala ni jee qaala Rasuulullah Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allah ni jee yaa'ii. Allimu sabiyya barsiisaa barsiisaa jennaani barsiisaa sabiyya sabiyyii keessan barsiisaa yaa'ii as-salaata salaata barsiisaa sabiyyii keessan lisabi'i siniina waggaa 7n barsiisaa waggaa 7ni jennaan isiidhaa waggaa 7n jiruun salaata barsiisaa sabiyyii keessan ammallee sabiyyiidhaa hojjettanii inni isinaa waggaa 7tu isin hin gahin salaata barsiisaa waggaa 7n salaata barsiisaa. Wadribuuhu isaan dhawaa yaa'ii alayhaa salaatattii irratti ibna ashri siniina ibna ashri siniina jennaani haala nama waggaa 10 ta'aniini jennaan nama waggaa 10 haala isaan ta'aniin immoo isaan dhawaa haala isaanii immoo nama waggaa 10 ta'aniin immoo isaan dhawaa. Waggaa 7tti salaata barsiisaatii didanii didaniituma harkifatanuutuma didanuu dhaqanii gaafa jarri waggaa 10 ga'anii sana booda immoo irratti dhawaa dhawaati salaachisaa jechuudha. Hadiisun hasanun hadiimni kun hasani rawaahu Abu Daawuda wa Tirmidhi Tirmidhii hadiisa kana odeesse Abi Daawud odeesse wa qaala ni jee duuba hadiisun hasanun jennaan hadiimni kun hasani jee Abi Daawud. Wallafzu lafziin jechuudha Abi Daawud lafziin kan Abi Daawudi muru sabiyya jechuudha bisalaa ajajaa sabiyyi keessan salaatatti idhaa balaga sab'a siniina yeroo siin waggaa 7 geesse salaatatti ajajaa. Ammallee sabiyyiidhaa mucaan koo salaatatti ammallee hin jedhina. Isiin waggaa 7 geenyaan salaati jedhaa ajajaa. Kottu naa wajjin salaati jedhaa ofitti qabaa. Salaata barsiisa. Allimu sabiyya bisab'i waggaa 7n barsiisaa waan ta'eef. Gaari gabaabumatti hadiisni kun egaa hadiisa ilmaanowwan ofiitii fi ahlii ofii ganamaa waa barsiifachuu fi khayriitti ajajuu irraa hubanna. Ayyee baaba jechuudha 39ffaadha. Baabu haqqil jaari. Baaba haqa wollaati. Baaba haqa wollaa walii himudha. Kun immoo haqa wollaa. Wollaa jechuun maal? Haqi isaa hoo maal? Maaliif wollaa jedhame waan jedhamu dubbanna jechuudha. Wal wasiyyati bihi. Wasiyyaa isaaf dhaamamullee dubbatna jechuudha. Baaba wasiyyaa isaaf dhaamuu. Baaba wasiyyaa wallaa kanaaf dhaamuu jechuudha. Wallaa namaatiif illee baaba wasiyyaa dhaamuu wallaa keetti gaarii hooli jedhanii. Qaala Allahu ta'ala Rabbii wal ta'an ni je wa'budullah yaa bo Rabbi gabbaraa duuba Rabbiin gabbaraa walaa tushrikuu bihi isatti hin shaarraksiisinaa hin shaarraksiisinaa jennaan hin shaarraksiisinaa yaa bihi isatti shay'an waan tokko hin shaarraksiisinaa waan tokko hin shaarraksiisinaa. Wabilwaalidayni abbaaf haadha keessanitti ihsaanan ahsinuu ihsaanan jennaan tola ooluu tola oolaa jennaan tola ooluu tola oolaa ahsinuu ihsaanan jechuudha. Tola ooluu tola oolaa haadhaaf abbaa keessanitti immoo toltu oolaa jechuudha. Wabizil qurbaa saahiba rahimummaatti illee tola oolaa saahiba rahimummaa Saahiba firaatti illee tola oolaa. Firatti illee tola oolaa jechuudha. Haadhaaf abbaa keessanitti aansaatii fira keessanitti illee tola oolaa. Wal yataamaa yataamaatti illee tola oolaa. Wal masaakiini miskiintotatti illee gaariidha duuba tola oolaa. Waljaari zil qurbaa, ollaa saahiba aanaattillee jennaan, ollaa saahiba aanaattillee jennaan tola hoolaa. Akkas jechuun ollaasaa fira kee ta'ettillee tola ooli. Ollaadhaa fira keeti sanattillee tola ooli. Waljaaril junubii, wollaa jechuuna, waljaari wollaa aljunubi fagoottillee tola ooli. Ollaa siif firallee hin taane, wollaa siif firallee hin taaneefillee tola ooli. Ollaa fira keetiittillee tola ooli. Wabni sabiili wasaahibi biljambiidha. Wasaahibi amma saahiba biljambi, saahiba cinaachaattillee tola ooli. Saahiba cinaachaa akkas jechuun isa jechuudha. Wajjiniin jechuudha bakka takka ciiftee arraqiiqi fi nahwi ta'aliim aw sanaa'i aw safari, maasha Allah. Wasaahibi biljambi, saahiba kee ciisichaattillee tola ooli. Akkas jechuun saahiba wajjin baratte, saahiba wajjin qaraate, saahiba wajjin karaa deemte, saahiba wajjin bakka tokko dalagde, saahiba wajjin ruumii tokko, zuumii tokko keessatti qaraate, nama akkanaatiif illee tola ooli. Wabni sabiili, saahiba karaatiif illee tola ooli. Saahiba karaa, ilma karaatiif illee, nama karaa deemuuf illee tola ooli. Wamaa malakat aymaanukum, waan mallakatteetti illee tola oola. Waan mirgoowwan keessan handhuurfattetti illee tola oola. Waan mirgoowwan keessan handhuurfattetti jechuun waan mallakattanii garba ta'ee sin jala jirutti illee tola oola jechuudha. Gaariidha. Kana keessaa kaa haqa wallaa haqa hedduu nutti hime Rabbiin. Waqaala ta'aalaa gaariidha. Hadiisatti dabarra. Gaariidha. Hadiisni 303ffaa yaa oloofe. Ayyee وعن ابن عمر عبد الله ilma Umar irraa wa Aishata, Aishaa irraa nama lamarraa odeeffamaa jira jechuudha. Radiyallahu anhumaa, Allahan jibbana isaan lamaan irraa fageessu. Qaala ni jedhan jari lamaan, Abdallah ibn Umarii fi Aishaan ni jedhan. Qaala Rasuulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ergamaan Allah ni jee duuba. Maa zaala Jibriilu, yaaboo waan deemne Jibriili, Jibriili waan deemne jennaan, Jibriil waan deemne jedha ergamaan. Hin deemne bar Jibriil. Yuusiini natti dhaamuurraa hin deemne. Biljaari wollaa natti dhaamuurraa hin deemne. Haqa wollaa jechuurraa irra deddeebi'ee haqa wollaa, yaa Muhammad haqa wollaa, haqa wollaa jechuurraa waan deemne Jibriil jedha ergamaan. Hattaa zanantu ammanis se'e duuba amman se'utti. Annahu inni Jibriil kun ganaa sayuwarrisuhu ganaadha wal dhaalchisaa, wal dhaalaniiyyu jechuu amma natti himu wayii amman eegetti. Ganaadha wallaan ollumaa wal dhaaluu qaba amma jechuu natti himu wayiittiyyuu irra deddeebi'ee haqa wallaa natti hime jechuudha. Subhaanallah. Jabeessuu keessa baheetii bar. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslimii. Yaaboo wallaa kabajuunii fi wallaa jechuudha eeggatuunii fi wallaa ofii kunuunfachuun jennaan waajiba ta'uu irraa dubbanna gaha. Hadiisni 304ffaan waan Abii Dharri radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ergamaan Allah ni jedhe, yaa Abaa Zarri, yaa Abaa Zarri naan jedhe ergamaan, idaa xabaqta maraqatan, yeroo affeellatte maraqii, yeroo affeellatte maraqa wayii. Gaaf tokko ergamaan Rabbii akkanaan jedhe jedha Abaa Zarriin. Ay ituma Abaa Zarrii ta'e. Yaa Abaa Zarri, yaa Abaa Zarri naan jedhe. Izaa xabaqta maraqatan, yeroo maraqii wayii affeellatte, fa'aksir maa'ahaa, itti heddummeessi bishaanisii. Watacaahad, totto'adhu, jiiraanaka, wallaa kee totto'adhu, ollaa keetii geessi. Bishaan maraqiitti danisiitii ollaa keetii geessi facaaftullee naan jedhe. Rawaahu Muslim, Muslim hadiisa kan odeesse. Wafii riwaayatin lahu, riwaayaa isaafteen keessatti, an Abii Dharrin qaala inna khaliilii sallallahu alayhi wasallam awsaanii jedha. Inna khaliilii jedhe ammas eenyu? Abaazarriin jaalalleen kiyya jedhe, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam awsaanii naa dhaame jedhe. Maal jedhe? Idaa xabaqta maraqan, yeroo affeellatte maraqii wayii, fa'akthir maa'ahaa, bishaanii si heddummeessi, thumma nzur, eeganaa laali, ahala wollaa jechuu, thumma nzur, eeganaa laali jechuun, ahala baytii, warra manaa, min jiiraanika, wollaa keerraa warra manaa laali. Warra mana qaban wollaa kee irraa lallaali, mana kee, wollaa kee manaa kan jiru. Fa'asabbuhum, isaanii kenni, minhaa, isiirraa, bima'ruufin, akka beekamaadhaan isaanii kenni. Itti gurgurachuuf yookaan immoo bor immoo azaa gochuuf osoo hin taane akkuma wollummaadhaa wollaa walii kennutti kenniifi. Gaarii hadiisa kanarraa gabaabumatti dhaamsa ergamaa rabbiiti wanni nuti irraa hubannu wallaa jabeeffachuu fi wallaa jechuudha amirii babbareedaadhaan qabachuu irraa hubanna jechuudha haqa guddaa akka inni namarraa qabu irraa hubanna. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ارجمان الله قال نجد والله ربي تككدي لا يؤمن انما نجد ارجمان والله ربي تككدي لا يؤمن انما والله ربي تككدي لا يؤمن انما نجد جزي سدي والله نمن والله نمن والله نمن نجد ارجمان سبحان الله كان ككتارو ارجمانا كان اتين ككتمارو ربي سبحان الله قيل نجد من يا رسول الله قيل نجد من يا رسول الله إن يقا يا إرقما ربي إنت والله نمن نجدتكن جنان قال نجد إرقما الذي إسيتش لا يأمن إنمن نبر جاره ولا نساء بوائقه إساني همتو سانمن نبر همتو ونساء إساني ولا جتشو إساني همتو سانمن نبر الذي إسيتش لا يأمن سانمن سان جاره ولا نساء بوائقه همتو سا dhiiroo maaliin naa bari'a namtichi kun ollaan koo kun maal naan jedha yaa rabbi akkamatti namticha kana biraa rafee buri immoo maal irra kaa'uu deeman jedhu inni namanne jechuudha subhaanallah isa wallaan isaa shirrii isaa irratti namanne san inni suni namanne jedhe ergamaan muttafaqun alayhi bukhaarii muslim وفي رواية لمسلم رواية مسلم يفتين كيست لا يدخل إنسان الجنة جنة سينو من لا يؤمن جاره بوائقه نما جتشو إسين منين wallaan isaa hamtuu isaa namanni inamanin namanni hamtuu isaa irraa namanin inamanuka yoomu yoonni waa ittiin haasa'e ni arrabsa yoonni waa bakkee kaa'ee deemni fuudha yoonni jechuudha waan tokko godhe mana cabsee waa fuudha hedduu hamtuu isaa hin amanu jechuudha wallaan isaa namni akkanaa jannatan seenu jedhe ergamaan. Albawaa'iq jechuun alcawaa'il wasuruuri jechuudha jedhe subhaanallah. Alcawaa'il jechuun algawaa'il jechuun hamtuuwwan kan hamtuu isaa nama amanuu hin dandeenye. والشرور بمعنى tokkuma jedhan hamtuu isaa shuruuriif gawaa'iliin kun tokkuma jedhanii kan hamtuu isaa namni amanuu hin dandeenya jechuudha wallaan itti aaran galfatu jechuudha subhaanallah inni akkanaa jannatan seenu jedhe ergamaan waa haqa wallaa jabeessuu dhagaa baaba kanaan keessatti haqi wallaa jabaadha. وعنه اسم سي وديس قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان الله نجد يا نساء المسلمات يا دبرتي مسلم توتا جد ارجمان ربي لا تحقرن إن تفتن جارة ولتين لجارتها ولا سيتي في تفتن ولو فرس نشات oduma macaqattee reetti ta'ellee yookaa oduma kottee reetti ta'ellee oduma wanni siin kennitu sun kottee reetti ta'ellee in tuffatiniif kenniif ollaa keeti. Muttafaqun alayhi Bukhari Muslim. Hadiisa kanarraa illee gabaabumatti haqxii ollaa jaba akka ta'e irraa hubanna. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله قال نجد لا يمنع إن أرغتين جار جاره ولان لا إسان أرغتين ولان لا إسان أرغني إن أرغين أي غريزة أبون أرغين أي غريزة يوكا كايتو خشبة مكا في جداره dhaaba isaarra dhaaba manaa isaarra muka kaawwachuu ilaa akkas jechuun wallaa isaan dhowwiin ayya girizaa kaawwachuu kashabatan falaxaa yookaan muka fi jidaarii muka girgiddaa isaarra akkas jechuun girgiddaa walitti jira miti girgiddaa ijaarratteettaati. Girgiddaa kee kana kan biraan dhaabuuti keetumarraan hin kan ciidhaadha jedhee yoonni si gaafate hin dhowwatin. Ay ati girgiddaa korra kaattaan jedhiin kan biraa ijaarradhu hin jedhiin boolla kan biraa qotin jedhiin isaanumarra kaadhu jedhiin. Summa yaquulu eeganaa ni jedhe ergamaa Abuu Hureeraan ni jedhe maali araakum maali jedhe Abuu Hureeraan subhaanallah maalittu maali araakum maalittan sin yaada yookaa kan sin argu maaliifin sin arga maalittan sin yaada anhaa isiirraa mucridiina garagaloo haala taataniin sin argaa akkam akkam jedhe Abuu Hureeraan gaariidha. Maali araakum maaltu naa sabate kan isin arguuf ookaawu anhaa isiirraa mucridiina garagaloo kan taatan maaliif jecha ergamaa rabbii kanarraa kan sin garagaltan sin arga gaa'an jedha gaafa qaraa yesuusan keessa wallaahi rabbitti kakadhee la armiyanna nan kaawa bihaa isii ay haazal hukma jechuudha hukmitti ana kana nan kaawa nan darbadha hukmitti ana bayna aktaafikum gidduu ceekuu keessaniittan darbadha jedha Abaa Hureeraan gidduu ceekuu keessaniittin darbadha akkas jechuun isaa gidduu ceekuu keessaniin ka'a. Wantattii hukmii kana la armiyanna, wallaahi nan darbadha, nan ka'a, bihaa isii, bayna aktaafikum, gidduu ceekuu keessaniin ta'a ka'a, fudhattan fudhadhaa gaa dirqamaa jedhe Abaa Hureeraan. Muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslim. Inni gaafa sana sheekha ta'e qaraa isaadha. Ruwiyaa, odeeffame, khashabahu jechuun bil idaafat, idaafaadhaan odeeffamee jira, idaafaadhaanis, wal jami'i, jamiidhaanis odeeffamee jira. Kushub jedhamee, khashabu jedhamee. Waruwiya, odeeffame, kashabataniidhaan illee odeeffame, bittanwiini, tanwiinaan illee odeeffame, alal ifraadi, tokko irratti immoo kashabatan jedhamee tokko irratti tanwiina ta'a. Tokko irratti tanwiina gaafa ta'e tokko jechuudha. Gaariidha. Qawluu jechisaa maalii araakum jechuu anhaa isii mucridiina jechuun suni yaani an haazihi sunna, maaliif sunnaa kanarraa garagaltan jechuu isaati. Sunnaa kanarraa maaliif garagaltanii? Akkamitti garagaltan sunnaa kanarraa jechuudha. Gaariidha. Adiimni hadiisa kanarraa illee gabaabumatti nuti hubannu maali jennaan, haqxii ollaa jabaa akka inni ta'e irraa hubanna. Kanarraa illee hattan amma didaara manaa gahutti, amma barandaa manaa gahutti, amma inni jechuudha mana keetti dhufee qaxxalee ijaarrachuu ga'utti jechuudha. Gaariidha. Hadiisni 308ffaan: وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ni jedhe, من كان يؤمن بالله, namni من كان, namni ta'e, يؤمن بالله, kan Rabbitti amanu namni ta'e, واليوم الآخر, kan guyyaa akhiraatti amanu kan ta'e, فلا يؤذ, azaa hin godhini duuba, جاره, ollaa isaa jennaan. Ollaa isaa azaa hin godhin namni Rabbitti amane, guyyaa qiyaamaatti amane. ومن كان, namni ta'e, يؤمن بالله, kan Rabbitti amanu namni ta'e, واليوم الآخر, kan guyyaa aakhiraatti amanu namni ta'e jennaan, فليكرم, haa kabaju jennaan, ضيفه, keessummaa isaa jennaan, keessummaa isaa kabaju. ومن كان, namni ta'e duuba, يؤمن بالله, kan Rabbitti amanu jennaani, واليوم الآخر, kan guyyaa aakhiraatti amanu namni ta'e, فليقل, haa jedhu, خيرا, khayrii haa jedhu jennaani, khayrii haa dubbatu, khayrii haa dubbatu jennaan, khayrii haa dubbatu yaa'i, أو ليصمت, takkaa haa callisu. Yoo khayrii dubbachuu hin dandeenye immoo haa callisu. متفق عليه, Bukaariin Musliimi. Hadiisa kanarraa illee gabaabumatti waa'ee ollaa, waa'ee keessummaatii fi waa'ee jecha gaarii kana kanarraa hubanna jechuudha. Insha Allah bakka kana bullaa. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xiqqishoonni dheeratanatti fakkaata. Gaarii, kana caalaallee gadhiisee nan shakkaa. Insha Allah xumuraa jedhaa jiru. Hayyee, ishee ariifannee xumurru gaariidha. Hayyee, gaariidha. وعن عائشة رضي الله عنها إيش وعن أبي شريح خزاعي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, namni ta'e kan guyyaa qiyaamaatti amanu, kan Rabbitti amanu namni ta'e, فليحسن, haa tolu, tola haa oolu, إلى جاره, gara ollaa isaatti toltu haa oolu. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, namni Rabbii guyyaa qiyaamaatti kan amanu ta'e, فليكرم ضيفه, haa kabaju keessummaa isaa. ومن كان يؤمن, namni ta'e kan amanu, بالله, Rabbitti, واليوم الآخر, guyyaa aakhiraatti illee kan amanu namni ta'e, فليقل خيرا, khayrii haa jedhu, أو ليصمت, takkaa haa callisu yoo khayrii dubbachuu dadhabe. رواه مسلم بهذا اللفظ, lafzii kanaa odeesse Muslim. وروى البخاري بعضه, Bukaariin illee garii isaa odeesse. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قلت, nan jedhe jetti Aishaan, يا رسول الله, hin jedhe, إن لي جارين, anaaf ollaa lamatu jira, فإلى أيهما, kamii isaan lamaanii keessaa, أهدي, tola oola gara isaaniitti, kamii isaan lamaanii keessaan ergaafi, kamii isaaniittiin tola oola, ollaa laman qabaa jette Aishaan. قال, ni jedhe ergamaan, إلى أقربهما, gara dhiyoo isaaniiti, منك, sitti, بابا, gara ulaadhaan nama sitti aanu, ulaadhaan gara baaba keetti aanuutti tola ooltaa, achirraa kaatee bakka biraatti jechuudha. في رواه البخاري, Bukaarii hadiisa kana odeesse. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni jedhe, خير الأصحاب, irra caalaan jechuudha sahaabaa, عند الله, Rabbiin biratti irra caalaan gooddanyaa, خيرهم لصاحبه, irra gaarii isaati gooddanyaa isaatiif. Irra caalaan gooddanyaa, irra caalaan saahibaa, irra caalaa isaati saahiba isaatiif. وخير الجيران الرجال ولا عند الله ربين برتي تعالى ربين سو والتي خيرهم لجاره ولا ساتي في الخير. نمني ولا ساتي في خيري ربي في الله خيري. نمني صاحب ساتي خيري ربي في الله خيري. نمني صاحب ساتي شري ربي في الله شري دجچ. متفق رواه الترمذي. ترمذي حديث كان وديس. وقال نجي ترمذي حديث حسن. حديث كن حسني صحيح جدا إن شاء الله. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبالله التوفيق.